Yoya harka fuuni daawwattoota keenya jaallatamoo nagaa keenya kabajaa isiniif dhiyeessaa kun Axereeraa Miidiyaati. Axereeraa Miidiyaa keenya guyyaa har'aa torbanitti yeroo tokko kan isin bira ga'u eegalleeti kan nuti jirru. Axereeraa Miidiyaa guyyaa har'aatiif qindeeffannee as istiidiyoo kan jirru Abbo Maqaasoo fi Boromashiiti. Ani immoo Daani'el Tasfaayiiti. Gama ogummaa teeknikaatii fi kaameraatiin ammoo Seenaa Lammii fi Abdii Dassaaleeny nu faana turu. Isinis nu faana ta'a isiniin jenna. Ajandaa keenya isin beeksifna. Abbooma. Tole galatoomii daani Axereeraa keenya torbee kanaatiin qabxiin nuti filannee keessumaayyuu dhimmoota marii araaraa wajjin wal qabatanii fi kasaarummaa yookiin immoo milkaa'uu dhabu dhaabbilee idil addunyaa marii araaraa Itoophiyaa keessatti jalqabame wajjin wal qabatee akkasumas immoo bifa haaraan waraanni akka haaraatti eegalamu wajjin wal qabatee gabaasaalee miidiyaaleen gabaasaa jiranii fi dhaabbileen idil addunyaadhaa maal jedhaa jiran kan jedhurraa hamma tokko daawwattoota keenya biraan kan geenye ta'a jechuudha. Hayyee boru. Gama biraatiin immoo akkuma beekamu Oromiyaan rakkoo dinagdeetii fi akkasumas immoo giyaa hamaanillee miidhamaa akka turtee fi gama kaan immoo misoomii manneen barnootaa irratti xiyyeeffate ji'oota dura gaggeeffamaa turuun isaa manneen barnootaa gara garaa Oromiyaa keessatti eebbifamaa jennaan turan quba qabna. Achirratti immoo qophiin barnootaa bara 2015 maal ta'uu danda'a akka jedhu irratti odeeffannoowwan qaqqabannee jirru qabna. Odeeffannoon gara godinaalee gara garaa dhufaa jiran barnoonni Oromiyaa baranaa sababa rakkoo hongeetii fi akkasumas immoo rakkoo nagayaatiin maal ta'uu danda'a akka jedhuu fi dhaabbileen idil addunyaallee keessaayyuu dhaabbanni wabii sagalee soorataatiif akkasumas qorannoon dhiyeenya kana baay'ee tokko lakkaa agarsiisutti biyyoota gaafa Afrikaa kun rakkoo hongee hamaan saaxilamuu malu bokkeenillee yookiin immoo roobni gahaan argamuu dhabuu dhiisan akka jedhullee gabaasaaleen gara garaa baaniira waan ta'eef achirraa akka dubbannu ta'a jechuudha. Hayyee daawwattoota keenya ajandaalee kanneenii fi kan biroo kan isin biraan geenyu ta'a nu faana ta'a isiniin jenna. Egaa akkuma beekamu waraanni kaaba Itoophiyaatti jechuudha ji'oota 22 dura eegalee biyya kanaaf balaa guddaa kan geessise ta'uunsaa wal nama gaafachiisu. Rakkoo kaaba Itoophiyaatti mudate sana furuudhaa fi dhaabbileen idil addunyaa akkasumas immoo kan biyya keessaallee gamtaa Afrikaa dabalatee jechuudha. Rakkoo mootummaa TPLF fi federaalaa gidduu jiru furuudhaa fi yaalii baay'ee yeroo dheeraadhaaf geggeeffamaadha kan ture. Mariin araaraa kuni milkaa'aa ta'a jedhamee utoo eegamaa jiru immoo jechuudha. Ammas deebi'ee yerootti lolli eegaleedha sa'aatii ammaa kana keessatti jechuudha. Lola eegale kanaan wal qabatee immoo qaamoleen idil addunyaa sodaa qaban ibsaadha kan isaan jiran jechuudha. Itti dabaluudhaaf immoo mootummaan Itoophiyaas immoo sana waan achitti jalqabe sana yookaas immoo lola kaabatti eegale sana irratti mufatee akka jiru yookaas immoo tarkaanfii ulfaataa fudhachuudhaaf akka jiru sakanaan dura caalaa jechuudha. Gaaga'amni guddaan mudachuu waan danda'uu fi lammiileen Tigraay akka isaan of eeggannoo godhan iddoo haleellaan itti geggeeffamu tokko tokkorraallee akka fagaatan jechuudha. Akeekkachiisa laateeti kan inni jiru jechuudha. Egaa waraanni kuni dhaabbilee idil addunyaatiin yeroo dheeraadhaaf fi mariin araaraa akka inni milkaa'uu fi yaalii isaan taasisaa turan sun jechuudha. Yeroo inni itti gufatee sa'aatii ammaa kanatti jechuudha. Waraanni ho'aan geggeeffamaa yeroo itti jirudha jechuudha sa'aatii ammaa kanatti. Bu'aan isaa maal ta'a garamitti adeema mariin araaraa kun immoo akkam ta'a wanti eegalamee jiru inni jedhu kuni waan lammiilee biyya kanaa yaaddeessaa jirudha jechuudha. Dhaabbati gurguddaan idil addunyaa ta'anis waan kanatti yaaddoo akka qaban ibsaadha kan isaan jirani. Sanarraati kan dubbannu ta'a boruu gara kee dhufa. Hayyee akkuma isin jalqaba kaasaa turtan dhaabbileen idil addunyaa keessaayyuu warri rakkoo nagayaa irratti xiyyeeffachuudhaan hojjetan akkasumas gaaga'ammaawwan dhala namoomaa dararuu danda'an ittisuuf jedhanii warri dhaabbatan warri akka dhaabbata mootummoota gamtoomanii akkasumas ammoo gamtaan Afrikaatii fi gamtaan Awurooppaa akkasumas ammoo dhaabbilee sadiin kanatti aanuudhaan chaalenjii gochuudhaanis akkasumas ammoo dhiibbaawwan garaagaraa gaggeessuudhaan kan beekamtu Ameerikaanillee wanni kaaba Itoophiyaatti deebi'ee ka'eessuun akka waan bu'aa finfinnee fi akkanuma lamoo mariin araaraa isaan eegaluu fi akkasuma yeroo garaagaraatti keessaayyuu Ameerikaan ergamoota addaa gaafa Afrikaatti ergiteen gara magaalaa Maqaleetii fi magaalaa Finfinneetti deddeebisaa turtee jirti ambaasaaddaroota garaagaraa jechuudha. Jidduu sanatti haasawni garaagaraa godhamaa ture mariin araaraa dhufuu fi qacceerra giyameera ennaa dhametti lolli kun ka'uu hordofee dhiibbaan dhaabbileen kun addunyaa irratti geessisuu danda'an laafataa ta'uu agarsiisu akka ta'edha akka gabaafamaa jiru. Kanumaan wal qabatee keessayyuu gamtaan Afrikaa rakkoo
walitti bu'iinsa hogganoota mootummaa federaalaatii fi naannoo Tigraay jidduutti dhalate mariin hin fura jedhamee ergamaa addaa isaanii pirezidaantii Naayijeeriyaa duraanii Olusegun Obasanjoon gara kana erganiin duuba rakkoo kana hin furu jedhamanii abdatamaa jiranuu ammas kufaatii biraatiif saaxilamanii jiran keessaayyuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii walitti bu'iinsa Raashiyaa fi Yuukireen duuba fudhatamummaa inni addunyaa irratti furataa dhufuu fi akkanuma immoo dhiibbaa inni geessisuu danda'a jedhamedha waraana naatoo dabalatee jechuudha. Dadhabaa akka ta'ee fi dhaabbileen kun gaarantii nagaa addunyaa ta'uu akka isaan hin dandeenye ragaa baay'ee jira jechuudhaan yennaa Raashiyaan haleellaa gurguddaa san Yuukireen irratti raawwattu dhaabbanni gamtaa Afrikaa immoo keessaayyuu Itoophiyaa biyya nagaaf tasgabbiin waggoottan dabalan keessa beekamtu akkasumas immoo dhaabbati kun magaalaa Finfinnee biyya walitti bu'iinsi keessa dhalate tana keessa jirtu keessatti dubbii tana mariin furuu dadhabuun keessaayyuu hogganoota gama kaabaa jiran warra kana dura waliin hojjetaa turan sanii fi akkasumas immoo kan ammas magaalaa Finfinnee keessa jiranuu fi walitti bu'iinsi jidduutti deddeemaa jiru dhiyeennaan waan beekuuf gamtaan Afrikaa hogganoota gamtaa Afrikaa illee waan beekanuuf rakkoo kana furuu dadhabuun isaanii ammayyuu dhaabbatoonni akkanaa gurguddoon kun furmaataalee walitti bu'iinsaatiif yookiin immoo nagaatiif fiduu akka hin dandeenye ragaawwan agarsiistuu ta'uu isaa kaafamaatti kan inni jiru dhaabbanni mootummoota dhaabbanni gamtaa Afrikaa kun kana dura bara 2020tti keessaayyuu ajandaa bara 2063 2063 the Africa we went jedhu qabatee baay'ee keessatti wanni inni hin milkeessa jedhee ka'e guddaan sagalee qawwee yookiin immoo dhukaasaa meeshaalee bara 2020 keessatti ardii Afrikaa keessatti gadi qaba yookiin immoo sagalee rasaasaa akka hin dhagahamne hin godha jechuudhaan kan inni yaada kaasaa ture. Haa ta'uti garuu qorannoon garaagaraa kan godhamee jiru keessaayyuu qorataan yuunivarsiitii Indibarg yuunivarsiitii biyya yuunivarsiitii tokko keessatti qorate akka mul'isutti waggaa 7 dura yeroo karoorfatu gamtaan Afrikaa waan kana galmaan ga'a jedhee sagaleewwan rasaasaa hir'isee guddinaa fi misooma Afrikaa keessatti hin fida jedhee qabatee ture. Haa ta'uti immoo adoowwamaa galmaan hin ga'iin qabxii gadi aanaa galmeessee jira jechuudhaan qorannoo saniin mirkaneessee kan jiru yoo ta'u yeroo isaan kana godhanutti immoo biyyooti keessaayyuu dhiha Afrikaa keessatti argaman keessatti finciltoonni hedduun dhiibbaa uumuu danda'an dhalatanii jiran isaan keessaa tokko Ansuwaar Al-Suunika jedhamu akkas biyyoota akka kibba Mozaambiik akkanumallee ammoo giddu galeessa Afrikaa yookiin Sentiraal Afrikaa keessatti kaaba Naayijeeriyaa keessatti illee akkasumas ammoo lixa Kaameroon Koodimooreetir Kaabel Koongoo Maalii dabalatee biyyoota Afrikaa hedduu keessatti finciltoonni Angoolaa fa dabalatee Keeniyaa keessatti yoo dhalatan Soomaaliyaa keessatti Al-Shabaab dhiibbaa olaanaa sa'aatii geggeessaa jiru irratti argama. Gama biraatiin ammoo biyyi teessuma gamtaa Afrikaa ta'e Itoophiyaa keessatti finciltoonni gurguddoon sadarkaa addunyaatti gabaasaleen isaanii bawaa jiran aleellaawwan sibiilota irratti raawwatan jechuudhaan ka'aa jiran waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan ABO shanee jedhee yaamuun itti akkasumas immoo TPLF kan mootummaan garee kaayaa fi kaayoo hin qabne shororkeessitoota jedhee yaamuun kun dabalatee dhalachuun isaanii ispeeshaalii warrumti dura isaa walii hojjetaa turan yeroo gara gammoojjiitti deebi'anii qawwee lafaa fuudhanutti qawwee qabbaneessuu hin dandeenye jechuudhaan koma samaatii kan inni jiru. Dhaabbileen kunniin ammoo fakkeenya warree akka gamtaa Awurooppaa akkasumas ammoo dhaabbanni mootummoota gamtoomaniitii fi mootummaa Ameerikaa dabalatee biyyoota walitti bu'iinsi keessatti ka'aa jiru nuyi komatamaa jira jechuudha. Sa'aatii silaa nagaa buusan jedhanii yaadamanitti gargaarsa dhaabbilee qaamolee gamtokkeetii kennuudhaan keessaayyuu warra finciltootaatiif kennuudhaan akka walitti bu'iinsi kun cimu gochaa jiru jechuudhaan komii irratti ka'aa jira waan ta'eef dhaabbilee kanarra kufaatiin cimaan dhaqqabaa jiru isaa kan agarsiisudha jechuudha. Tole amma kanarratti wanti an kaasu keessumaayyuu akkuma amma jalqaba irratti boruun irraa kaasee akkuma Fidaanis kaastee keessumaa rakkoon kunniin dhaabbileen kan ni furama jedhameeti kan bal'inaan eeggamaa ture. Haa ta'uti malee rakkoo kana furuudhaaf dhaabbileen kunniin carraaqee garaagaraati kan isaan taasisaa jiran yaalii garaagaraati. Haa ta'uti malee gara qaamolee kanneen lamaan yookiin ammoo warroota rool pileeyer ta'an kanneen keessatti yookiin kan gama federaalaa jiruu fi kan gama TPLF jiru wajjin wal qabatee hammam fedhii jalqabarraa waan kana nagaan akka argatu yookiin ammoo rakkoon kun nagaa furmaata akka argatu hammam isaan kun reediidha jechuudhaaf illee sitti ulfaata. Sababiin isaa biyyi kun yeroo darbe kana keessatti gama ikoonomiitiin gama hawaasummaatiin lammiileen qulqulluun rakkoo kana keessatti miidhaman maal akka fakkaatu tilmaamuun nama hin dhibuudha. Dhiyeenya kanatti muummeen ministeera Abiy Ahmed dargaggoota wajjin yeroo haasaa taasisanitti waggoota sadan kana waraanuu irraa waggoota 10 waliin mari'achuu wayyaadha jechuudhaan yeroo isaan ibsan daawwannee turre. Haa ta'uti malee wantoonni akkanaa kun keessumaayyuu akkuma isaan jedhan silaa waggoota 10 osoo waliin mari'ataniiti furmaanni biyya kanaa fi argamuutu wayyaadha malee waggaa 3 keessatti waraanni yeroo san keessa ture lammii meeqaa akka galaafatee gaagama meeqaa akka fide beekuun ni danda'ama. Qaamoleen lamaan kunniin
waraanni geggeeffame kun keessumaa waraanni kaaba biyyattii keessatti geggeeffame kiraayisii inni qabatee dhufeen guutuu biyyattii keessatti rakkoon maaltu deemaa jira rakkoon diinagdeedha qoqqobbiiwwan garaagaraa mootummaa federaalaa kaamu akkasumas qaamolee garaagaraa kaamu wajjin wal qabatee biyyi kun sadarkaa maalirra geette kan jedhamu tilmaamuun nama hin dhibudha amma garuu erga waraanni kun itti deebi'amee booda dhaabbileen garaagaraallee waraanni kun hatantamaan akka nahanidha fakkeenyaaf barreessaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii Antoonio Guterres illee akka nahanidha yeroo waraanni kun eegalame jedhanitti akkasumas immoo Faransaay illee TPLF gara marii araatti deebi'u akka qabdu ibsaa akka baasedha gabaasni maddooduu AP Group African News Package keessatti qabatee ba'e keessa kan arge jechuudha dhaabbileen garaagaraa dhaabbileen hedduun isaanii mariitti akka deebi'u qabanidha yookiin immoo erga waan kana dhagahanii booda shooka akka ta'anii fi akka nahanidha kan isaan gabaasaa jiran jechuudha gama biraatti immoo taateen dhiyeenya kana dhagahame keessa erga waraana eegalee booda xiyyaarri Itoophiyaan rukunne jedhamu wajjin wal qabatee gabaasaaleen garaagaraa bahaa turanitti kan isaan jiran keessumaayyuu akka mootummaan jedhetti qaamolee diinii Itoophiyaa ta'an yookiin immoo qaamolee fedhii Itoophiyaa hin qabnetu xiyyaara kanatti TPLF meeshaa waraanaa ittiin dabarsuudhaaf Sudaan irraatti kaatee dhufteedha kan isaan jedhani abbummaa xiyyaara kana hin ibsine garuu bulchiinsi Sudaan ibsa kennee akka turedha ibsa isaa kanaan immoo waan xiyyaara kanarraati waan tokkos akka hin beeknedha mootummaan Sudaan kan dubbate kanas ta'e san garuuti yeroo ammaa kanatti TPLF fi mootummaan federaalaa iddoowwan gama Zaabol yookiin immoo iddoowwan daangaa garaagaraa irratti keessumaayyuu waraanni kun akka yeroo jalqabetti halkan eegaleetiin lammiileen naannoo san keessa jiran yookiin immoo lammiileen iddoo san keessa jiran kanneen madda oduu biyyoota garaagaraatiif kennaa jiran kanneen akka BBC Reuters fi yaada isaanii kennaa jiran hedduun isaanii akka shook ta'anii fi akka nahanii fi dhukaasni gurguddaan akka dhagahamudha kan isaan kaasan jechuudha. Walumaa galatti maalidha tibba kana immoo bira taatee kan darbe TPLF boba'aa hatu wajjin wal qabatee ganamu boba'aa dhaabbata mootummoota gamtoomanii World Food Program ta'e kan fudhachuu shi wajjin wal qabatee qeeqni garaagaraa irratti geemaati kan isaan jiranii TPLF garuu kan isheen jette boba'aa dura liqeessee turedhaaf kan fudhadhe malee wanta kenne wanta hatiin qabudha kan isheen jette kanaan wajjin wal qabatee dippiloomaasii kiraayisii keessa seenuu akka dandeettullee xiinxaltoonni Afrikaa tokko barreessaati kan isaan jiranii namoonni aktivistii taanis hedduun isaanii barreessaati kan isaan jiranii inni biraa immoo Teedros Adaanoo Dr. Teedros Adaanoo wajjin wal qabatee yaadni isaan barreessaa jiran hojii isaanii dagachuu jechuudha yookiin immoo roolii qaban yookiin immoo iddoo taa'anii jiran san dagachuudhaan gabaasaalee garaagaraa baasaa jiranii TPLF yookiin deeggaraa olaanaa TPLF ta'uu agarsiisaara jechuudhaan illee gabaasaaleen garaagaraatti kan isaan bahaa jiran jechuudha. Walumaa galatti amma gabaasaaleen garaagaraatti kan bahaa jiran burjaajiin garaagaraatti kan deemaa jiran biyya kana keessatti jalqaba yeroo waraana eegalame waan kana adeemsa kana laalleetti kan nuti turre amma immoo yeroo marsaa lammaffaatiif haalli kun deeme gabaasaaleen garaagaraatti kan isaan deemaa jiran jechuudha. Dhiyeenya kanallee guyyaa darbe kanatti illee mootummaan haleellaa akka raawwatu akkuma jalqaba irraa turte iddoowwan mana kuusaa meeshaa waraanaa TPLF kan ta'an irratti haleellaa raawwachuu waan danda'uu fi of eeggannoo akka taasisan ergaanis dabareeti kan inni jiru jechuudha mootummaa federaalaatiin kanas teessan garuuti faayidaa waraana kanarratti argamu maalidha yookiin ammoo ammas gaagamni biyya kana keessatti waggoota darban kana geggeeffamaa ture rakkoon biyya kana keessatti furmaata waaraa ni argata jedhanii lammiileen biyya kanaa abdiidhaan eegaa turan yookiin ammoo waliigalteen geggeeffame waliigaltee kanaan lammiileen biyya kana akka duriitti deebanii nagaan waliin jiraachuu danda'an jedhanii eegamaa turee fi dhaabbileen garaagaraa yaaliin taasisaa turan waan milkaa'uu dhabee waan rukutame fakkaata jechuudha. Gabaasaaleen garaagaraatti kan isaan bahaa jiran jechuudha. Asirratti amma keessumaatii ibsi guyyaa jimaataa jechuudha. Sa'aatii laaqanaa booddee mootummaan baasee oduu simbirtuudhaan kan inni qabatee ba'e mootummaan tarkaanfii wiirtuuwwan humna waraanaa juntaa irratti fuulleffate kan fudhatu ta'uu isaati kan inni ibsa jechuudha. Akkuma sila kaasaa turre mootummaan hangammaatti nageenya balbala isaa banateeti kan inni ture waan jechuudhaan kan isaan ibsan jechuudha. Gama biraatiinis immoo tibbuma kana keessa jechuudha gama mootummaatiin araaraa fi utuu yaaliin adda addaa taasifamaa jiru dhaabbileen gurguddaan idil addunyaa sutoo isaan yaalii taasisaa jiranii humnootni TPLF garuu hangammaatti iyyuu dibbee waraanaa rukutaa jiru jechuudhaan sodaa qaban ibsee ture jechuudha mootummaan gama isaatiin haa ta'uyyuu malee lolli kun erga eegalee booddee jiraattota naannawaa sana jiranii irraa fagaachaa akka isaan jiranidha kan dubbatamaa jiru. Sanas ta'u kanas ta'u mariin araaraa kun gufateera kan amma asii boruun kaasee jechuudha. Silaatii dhimmoota walxaxaa waraanaa Afrikaa keessa jiru kana hiikuudhaaf dhaabni Afrikaa Yuuniyeenii caalaa aangoo qabu hin turre. Haa ta'uyyuu malee dhaabni kun yookaas immoo gamtaan kun yeroo inni walgahii taa'u malee yeroo inni qaama wal dhabee walitti araarsu baay'ee isaa hin argitu. Magaalaan Finfinnee gaafa Afrikaa Yuuniyeeniin marii qabu konkolaataaf illee garatti adeemtuun qabdu seekuritiin isaanii ulfaataadha.
dhimmi isaan irratti mari'atan garuu dhimmoota gurguddaadha waan sadarkaa afaaniitti wanti haasa'amu garuu gochaatti gaafa dhuftu wanti isaan hojjetan hin turre jechuudha. Biyyoota Afrikaa kana keessatti Seentiraal Afrikaas giddu galeessa Afrikaa yoo fudhattee ilaalte gaanfa Afrikaa kana keessatti yoo fudhattee ilaalte waraanni gurguddaan hin adeemsifama biyya keessatti kan adeemsifamu jira. Biyyoota ollaa gidduutti sababa rakkoo daangaatiin wantoota adda addaatiin lolli garaagaraa hin adeemsifama. Utuu Afrikaa Yuuniyeeniin jiru rakkoo Sudaan keessa jiru rakkoowwan iddoowwan garaagaraa keessa jiru kan dhufee gidduu galee dhimma sana fixu yeroo baay'ee jechuudha gamtaa mootummoota addunyaati. Gama biraatiin jechuudha. Inni kun maal hojjeta gamtaan kuni biyya kana keessatti maddeeffatee aangawooti mootummaa Afrikaa keessa jiran gaafa walitti dhi'aan dhimma maalii madhiyatu dhimma maalii hiikan hagammaatteetti qorannoo yoo geggeessite dhaabni kun maqaa isaa duwwaatiin waan jiru sitti fakkaata jechuudha. Yeroo garaagaraatti araaraaf yeroo isaaniitti wal ga'an hin argita garuu furmaata hin argatu yeroo hundumaa ammallee jechuudha iji Afrikaa kan isheen eeggachaa jirtu gamtaa guddaa kana utuu qabdu jechuudha. Lammiileen biyya kanaas kan isaan itti iyyatan dhaaba kanarraa yookaas gamtaa kanarraa amantaa waan hin qabnee fi gara dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti jechuudha kan isaan xalaa barreessan. Keessumaa amma ilaalchi tokko jira. Ilaalchi sun maalidha? Warroonni gaggeessaa ta'an jechuudha. Kan isaan sodaatan gamtaa Awurooppaa caalaa, gamtaa Awurooppaati, gamtaa Afrikaa caalaa, gamtaa Awurooppaa yookiin immoo dhaabbata mootummoota gamtoomaniiti. TPLF haa ta'u mootummaan federaalaa kan isaan irra jireessaan sodaatanii fi dhiibbaan irratti kaa'uu danda'a, qoqqobbiin irra kaa'uu danda'a jedhanii kan isaan sodaatan illee dhaabbilee gurguddoo intarnaashinaali ta'e kanaadha. Sila kana ta'eefuu dhaabbanni kun Olusegun Obasanjoo ergee achi dhaqee footoo waliin ka'anii maal godhee miti. As magaalaa Finfinnee dhufanii hoogganaan akkas ta'ee footoo waliin ka'ee deemedha miti. Isaan sodaatanii fi intarastii kan irratti qabaatan fakkeenyaaf amma TPLF yeroo marii araaraa kanaaf wantoota kiyyatti keessaa yookiin immoo ulaagaalee keessaa gamtaa Awurooppaatti akka amannee kan isheen ibsaa turte jechuudha. Kun maal agarsiisa jalqaba warraatu waan gamtaa kanarratti akka amanne gareen lamaan irratti akka mul'atudha. Akkasumas immoo pirezidaantii kana malee pirezidaantii Keeniyaa Uhuru Kenyaattaa yoo hin jiraanne immoo qaamni kun yoo hin jiraanne jechuudhaan ulaagaalee kan isaan kaa'an jechuudha. Wantoonni kun kunniin jalqaba warraati mariin kun akka hin milkoofnee fi sababa ta'uu akka danda'anitti xiinxaltootiin kan kitaaba garaagaraa irratti yookiin immoo barruu garaagaraa irratti maxxansaatti gargaaran jiran jechuudha. Walumaa galatti amma keessumaa gaagama guddaadha biyya kana keessatti kan deemaa jiru. Lammiileen biyya kana keessumaa amma gara Oromiyaatti yoo dhufte Oromiyaa keessatti waraanni dagatame baay'een jira. Lammiileen hedduun isaanii ammas istiil rakkoo waaraadha kan isaan barbaadan jechuudha. Hamma kan TPLF kun dhageetti argatee international recognition argatee gabaasaaleen garaagaraa haleellaa raawwatame wajjin wal qabate fakkeenyaaf haleellaa raawwatame jedhamee wajjin wal qabate gabaasaalee heellaan qabataniit kan isaan baanu jechuudha. Oromiyaa keessatti immoo silent warring kan jedhamu yeroo dheeraadhaaf biyya kana keessatti deemaa ture. Ija miidiyaalee addunyaa jala ija dippiloomaatota addunyaa jala dhokateeti kan inni jiru jechuudha. Kanarratti keessumaa amma kan Oromiyaa keessa jiru kun immoo dhimmoota Oromiyaa wajjin kan wal qabatu hayyootiin Oromoodha kanneen waa'ee Oromoodhaan ni dubbanna Oromoodhaan ni beekna jedhanii baasan baay'een isaanii kan TPLF yoo faarsanidha kan isaan irraa bareedu malee kan Oromoo yoo dubbatan irraatiin bareedu jechuudha. Kanaafuu kanarratti hayyootiin Oromoodha fakkeenyaaf waraanni gaggeeffamaa jiru kun kaaba biyyattiitti jalqabee gama baha biyyattii keessa galuudhaan guutuu biyyattii kana kiraas godhee jira. Gola hundumaa keessa galeeti kan gola hundumaa keessa galee jira jechuudha. Kanaafuu gaagama kanaa kun jira. Amma wanti guddaan kan Oromiyaa keessa jiru mootummaan kunis jalqaba irraati eegalee qaamolee garaagaraa hedduun isaanii fakkeenyaaf TPLF wajjin hamma sadarkaa kanaatti deemamee amma waraanni eegalamedha. Garuu kan Oromiyaa keessaa kun ammoo stiil tarmii lammaffaatiif osoo waan tokko hin dubbatamin tarmii lammaffaatiif uummanni keenya malee gaagama keessa kan jiru waan ta'eef hayyootiin Oromoodhaaf qabsaa'umna kan jedhanillee Oromoodhaaf dubbanna international recognition argachuu qaba sabni kun jedhanii warroonni miidiyaa irratti dubbachuu danda'anillee warroonni dhageetti qabanillee kanallee xiyyeeffannoo keessa galchan osoo yaadanii osoo dubbatanii kan jiru kaasuu barbaada. Keessaayyuu amma wanni gama kaaba Itoophiyaatti deemaa jiru kuni sadarkaa gaafa Afrikaatti illee rakkoo uumuu bira dhaqqabeetti kan inni jiru jechuudha. Kanaaf dhaabbanni gamtaa mootummootas ta'ee akkanuma immoo dhaabbanni gamtaa Afrikaa kun amma akkuma abbomaan achi kaasee dhaabbileen lamaanuu kasaan sodaata irra jireessaan gamtaa Awurooppaatii fi Ameerikaadha irra jireessaan Yuunaayitid Neeshinii kanallee baay'ee wannaan jedhanu warra lamaan kana wanni isaan sodaatanuu fi dhiibbaa diinagdeetiif sodaatu. Dhiibbaan diinagdee
especially haga balballi addunyaa Raashiyaa cufante Raashiyaan rakkoo gamiti bakasiin saaxilamtee fi waraanni Raashiyaan Ukraine irratti bante diddaan dhageettiin isiin warra kana lamaan kennuu didde hagam takka akka dhiibbaa irratti geessee mul'atee jira. Akka biyya Liibiyaa warra akka Keeniyaa Itoophiyaa fateetii silaayona qawwee fi lafaa fuudhee naatoon waan meeqa tarkaanfii meeqa fudhatee jira. Gamma qawwee dhukaata qawween deebisuurra yoo amma waa akka ikoonomii kanaan isaan casseedhe akkuma Raashiyaa tasgabbeessan kana ikkiin dhiibbaa Raashiyaan addunyaa irratti qabaattu diqqaa ta'uu mul'isu kana tolchee jira. Isiin illee gama fiitiin kan addunyaa isii irra cufamuun kun immoo gama biraatiin dhiibbaa dhibii fi nama saaxilaa jechuudha. Qamadii fi boba'aan gara Raashiyaa irraa dhufu dhabamuu hordofee biyyooti Afrikaa hedduun isaanii beelaaf akka saaxilaman godhamee jira. Achirratti immoo hoolaan bu'ee haga kana mara saaxilee jira waan ta'eef warri akka gamtaa Afrikaa kun faati haga namara warra dhiibbaaf ta'anii amma gamtaa Afrikaa kana hoogganaa jiran hoogganoota Afrikaati. Kufaatii dinagdee Afrikaatii fi akkasuma ammoo dhabamiinsa nagaa Afrikaatii fi dhiittaa mirga dhala namoomaa Afrikaa keessa gaggeeffamuuf immoo warri himatamaa jiran hoogganootuma gamtaa Afrikaa keessa jira waan ta'eef warri amma qawwee lafaa fuudhan amma fakkeenyaaf finciltooti akka warra M23 jedhaman ka Dimokiraatii Rippaabilika Koongoo keessatti guyyaa guyyaatti haleellaa ciccimaa geessaa jiranii fi garaagarummaan walitti hariiroon siyaasaa akkasumas walitti dhufeenyi diinagdee biyya Koongootii fi Ruwaandaa akka inni diqqaatullee fi waldiddaan yaadaa hoogganoota lamaan jidduutti akka inni gaggeeffamu ka godhe Pool Kagaamee fi akkanuma lammoo hoogganaa Dimokiraatii Rippaabilika Koongoo jidduutti akka inni uumamu ka godhe sababa finciltooti kun achi dhalatanii finciltooti kun dhalatuuf immoo sababa ka jedhanii yaadan isaan wanni fincilaaf namni qawwee lafaa kaasu tokko tarii saamichuma raawwatuuf danda'a tokko tokko immoo uumama sadhibeef yookiin immoo waan karaa marii nagaatii yookiin immoo karaa dippiloomaasiitiin furatu dadhabe humnaan mirkaneessisiifadha jedhee yookiin immoo dhiibbuma haga tokkollee uuma jedhee qawwee lafaa kaasuun isaa dirqama waan ta'eef dhaabbileen akkasii kun dhalatanii jiran warri amma dhaabbileen Afrikaa keessatti dhalatan dhaabbileen dhiibbaa uumaa jiran kun wanni isaan godhanii jiran jedha amma qorannoon tokko kan mul'isu keessaayyuu gabaasi The African Exponent jedhu gabaasa qabatee baay'ee muddee 8 bara 2021 jechuudha bara dabare yennaa tana gabaasa qabatee baay'ee kan jedhuun finciltooti Afrikaa keessa dhalatan warri qawwee lafaa fuudhan kun irra jireetti isaanii ka'umsa ka godhatan amantaa fi fedhii siyaasaa bu'uura godhataniiti ka isaan ka'anii mirgi bilisummaa amantaa isaanii yoo kabajamuu fi didi akkanumallee ammoo fedhiin siyaasaa isaan eeriyaa irra jiraatan sanitti kabachiifatu barbaadan wanni isaan gurmaaniif sun yoo isaan galmaan ga'uu dadhabe qawwee lafaa kaasan jedheeti kan inni kaasee isaan qawwee lafaa kaasuu hordofee namoota miiliyoonaan lakkaa'aman ajjeefamanii jiran lammiileen miiliyoona hedduu lakkaa'aman immoo qe'ee isaanii irraa buqqa'anii jiru jechuudhaan kaasee jira. Kanaaf gabaasa kana keessatti Afrikaan Exponent gabaasa qabatee bahe kana keessaa akka jedhutti Afrikaan mana finciltootaatii fi walitti bu'iinsaati jechuudhaan kan inni addeesse as keessatti kun akka ta'uuf immoo dhiibbaa ka godhee hoogganootuma nagayaan masaraa mootummaa keessa jirantu marii siyaasaa yookiin immoo marii nagayaatiif yookiin immoo walitti dhufeenya hariiroo nagaa waliin biyya bulchuu fedhii walii kabajuu dhiisuu irraa kan madde waan ta'eef wanni akkanaa kun gamtaan Afrikaa irra hojjetu qabachuudhaan gabaasa keessa qabatee bahee jira. Finciltooti gurguddoon as keessatti eeraman Afrikaa keessatti gabaasa kana keessatti bara 2021 ka'an ka qawwee lafaa kaasanii mootummoota jiddu galeessaatiin wal lolan irra jireessi isaanii warra akka Alliance Democratic Front jedhan ka Uganda fi Kongo keessa socho'an akkasumas ammoo Ansar ul Islam ka jedhaman Maalii keessatti ka dhiibbaa guddaa geessaa jiran Al-Shabaab Somaaliyaa Itoophiyaa fi Keeniyaa keessatti ka munyuuqaa jirtu akkasumas immoo Cambodia Democratic Front ka jedhamu Angoolaa keessatti warri akka The Coalition of Change jechuudhaan karee Central Africa keessatti ka'anii jiran dhiibbaa gurguddaa gaggeessaa ka jiran yoo ta'u akkasumas immoo lixa Cameroon keessatti warri Ambazooniyaa jedhaman rebels finciltoota Ambazooniyaa jedhaman ka ka'anii jiran Boko Haram kaaba Nigeria keessatti dhiibbaa inni geessaa jiru ijoolleewwan garagaraa butuu buquudhaan dhiibbaa guddaa geessaa ka jiru yoo ta'u kibba Mozambique keessatti keessayyuu naannoo akka malee albuudu warqiitti argamu naannoo Cabo Delgado jedhamutti dhiibbaan finciltoonni geessisaa jirani furmaata karaa gamtaa Afrikaatiin argatu akka inni danda'uu fi jarri mootummoota jiddu galeessaatii fi warri qawwee fuudhanii manaaban akka walitti araaramanii Afrikaan tun biyya qabeenya uumamaa qabdu waan ta'eef fi tasgabboottee akkasiin nageenyi uumame waliigalteen siyaasaa warra fincilanii fi mootummoota jiddu galeessaa jidduutti godhame Afrikaan akka gara duraatti fullaatu qorannoon yuunivarsiitiidhaan yookiin immoo dhaabbilee barnoota olaanaadhaan deeggarame tolfame araarri bu'ee biyya Afrikaa kana keessatti akka gamtaan Afrikaa bara 2020
diddamii waggaa 7 kana dura qabatee ture saaleensiin kaan Afrikaa jechuudhaan qabatee ka'e akkasumas ammoo karoora ajandaa yookiin ajandaa 2063 ka Afrikaa nuti barbaannu jechuudhaan gamtaan Afrikaa qabatee geessan galmaan geessuudhaaf hojjetamuu qaba. Gama dhibiitiin immoo amma kasaan qabatanii kaa'anii jiranii guddina wal simataa ta'e ka hariiroo walii guddina waliinii ka wal simataa ta'e ka Itoophiyaan fayyadamte Keeniyaan hin miidhanne ka Sudaan fayyadamte Keeniyaan hin miidhanne waliigalteewwan akkasiisan akka isaan tolfatuu danda'anii fi qorannoowwan bawaa jiran addeessaa jiran keessaayyuu qorannoon qorataan biyya Keeniyaa Wafula Okumu jedhamu yeroo irra deddeebiidhaan dhiyeessaa turan gamtaa Afrikaatiif jechuudha yoo hojiirra oolanii jedhaman tarii sagalee qawwee Afrikaa keessatti qabbaneessuun hin danda'ama. Kana ta'uu dhabaannaan Afrikaan bakka hiyyummaa fi boo'ichi gadadoon lammiilee keessatti calaqqisu ta'ee itti fufa ka jedhudha qorannoon ba'aa jira ta'uu keessa. Hayyaga dhimmi kun dhimma baay'eetti yaadamuu qabudha. Lolli kun gola Oromoo hundumaatti seenee kan inni gaaga'u jechuudha. Kiisii nama tokkotti seeneeti kan inni waraana kanaaf baajetii guddaan kan inni ba'u waan baajetaa waraanaaf ba'u kanarraa immoo utuu gara misooma biyyaa fi misooma nama dhuunfaatti illee utuu deebi'eeti waan guddaarra ooluu hin danda'ama. Mata jabinni TPLF bira jiru immoo caalmatti iyyuu jechuudha sadarkaa illee addunyaatti akka isaan dhaga'amallee hin arganne taasisaadha kan inni jiru. Mootummaanis gama isaatiin egaa kan inni jechaa jiru obsa koo fixadheera tarkaanfiin kana booddee fudhadhu hammaataa ta'uu danda'a. Isa kanaan duraarraa istiraateejiin ani fayyadamu jechuudhaani erga akkasii dabarsite jechuudha kan inni jiru. Egaa hundumaaf iyyuu lammiileen jiraattooti waraana kanaan ala ta'an lammiileen siivilii ta'an barattoonni dinagdeen biyya kanaa akka miidhamnee fi gama isaatiin namni hundumtuu waan danda'u gumaachuutu irra jiraata jenna. Gama Oromiyaatti as deebina qe'ee keenyatti gaafa deebinu barri 2015 barri barnoota haaraan dhufaadha kan inni jiru. Gama kanaatiin dhimmi barnootaaf nageenya Oromiyaa maal fakkaata isa jedhu ilaaluun barbaachisaadha. Akkuma beekamu waggoota darban kana keessa jechuudha qaala'insa jireenyaa waraana kaabaan wal qabatees immoo jechuudha lammiileen barattoonni baay'ee mana barumsaa addaan kutanii jechuudha kan isaan turani. Barattoonni mana barumsaa addaan kutan kun immoo nageenya biyya kanaa dheebotanii barnootatti deebi'uudhaaf abdiin isaan eeggachaa turani hagammaatti illee jechuudha abdii hin argatinidha kan inni jiru. Lammiileen keessumaatii godinoota adda keessa jiran godinoota 8 bara kana keessa jechuudha godina hongeedhaan miidhaman ta'aniiti kan isaan turani. Barattooti baay'een iddoo kana keessa jiran dhimma barnootaatiif yookaas immoo qophiin isaan qaban keessumaatii naannoowwan tokko keessatti jechuudha barattoonni bara kana keessa hin galmaa'u jedhamanii eegamaa jirani. Irra jireessi isaanii mana barumsaa dhaquudhaa fi carraan isaan qaban baay'ee dhiphaa akka ta'edha gabaasa adda addaa kan inni ba'aa jiru. Keessumaayyuu gabaasi godina Gujii lixaatii ba'ee maxxanfame fuula Facebook irra naanna'aa ture akka argisiisutti barattoonni bara kana mana barumsaatti godinichi fudhatee barsiisuudhaaf qophaa'aa ture 400 ol keessaati barattoonni 200 caalan mana barumsaa waan ittiin naqan meeshaalee deeggarsa barnootaa waan nyaatanii fi waan ittiin iskiriiptoo bitatanii fi yaaddoo keessa akka jiranidha kan dubbatamaa jiru. Kana jechuun lakkoofsa guddaadha jechuudha. Dhibbentaa 50 illee argachuu akka hin dandeenyedha jechuudha barattoota. Inni kun immoo rakkoo guddaadha. Gama kanaatiin qaamotii adda addaa jechuudha deeggarsa adda addaa gochuudhaaf yeroo isaaniitti yaalii taasisan illee hin jiraata. Garuu wanti kana fakkaatu wanti godina Gujii lixaa fakkaatu goleewwan Oromiyaa adda addaa keessa jechuudha. Akkuma kana waan wal fakkaataadha jechuudha kan jiru kan gabaasi bira hin geenye kan istaatiksiin isaa daataan isaa hin hojjetamne wanti baay'een akka jirudha jechuudha gama barnootaatiin. Isa kanarraatii kan dubbannu ta'a. Akkuma maakaastan barnoonni biyya tokkoof maalidha yoo jennee beekamaadha. Jalqabumarraati barnoonni wanta biyyi tokko yookiin immoo lammiileen biyya sanii gahee isaan ittiin addunyaa ittiin dorgoman kana keessatti addunyaa yeroo ammaan jirtu kana keessatti deemuudhaaf barnoonni qulfii guddaadha jechuudha. Barnoonni jechuun sadarkaa addunyaan irra geetti irra gahuudhaaf injiinaroota baay'ee fakkeenyaaf dhiyeenya kana namni dhalataan Itoophiyaa ta'e tokko naasaa keessattan meeshaa wayii uumuu akka danda'edha kan Dr. Injiinar Bulchaan Faati jechuudha. Biraanuu Bulchaa Oromoo Finfinnee. Profeesar Gabbisaa Ejjetaa dabalatee namoota hedduu kaasuu dandeessa. Namoota taayilentii ta'anii maqaa gurguddaa qaban jechuudha addunyaa irrattan. Isaan ka'umsa isaanii jalqabaa baadiyyaa keessa mana barumsa baadiyyaa keessaati. Mana barumsa baadiyyaa keessaayyuu iddoo sa'aatii dheeraa lukaan deemanii yeroo baratanii riizaaltii isaanii yookiin immoo firii isaan achi galmeessaa dhufan dhiyeenya kanatti immoo raajaa shannaa fi fudhattee barattoonni ijoolleen
qaxaleen baay'een isaanii baadiyyaa keessaa kan isaan murqan jechuudha. Oromiyaa keessattan iddoon baay'een ammoo guutummaan guutuu jechuu kan dandeessu baay'een isaanii maajoritiin baadiyyaa keessa. Baadiyyaa keessaayyuu kanneen mana barumsaa ganda gandatti argachuu dandeenye kanneen kiiloomeetira muraasa deemtee barachuu dandeettuudha kan jiru jechuudha. Kun reyaalitii lafa jirudha. Amma iddoo akkana ta'ee jiru kana keessattan barattootiin akkamiin mana barumsaa dhaqanii baratan. Dura karaa dheeraa sanuu deemanii barachuu danda'an. Har'a karaa dheeraa san deemanii barachuudhaaf nageenya yoo jiru ta'e karaa dheeraa san barachuudhaaf rakkoo hongee wal qabatee gogiinsa gaggeeffamaa ture hojii wal qabatee abbaaf haati hoolaa qara ittiin gurguranii daftara ittiin bitan yoo dhaban irra ijoolleen kunniin mana barumsaa maaliin deemanii barachuu danda'an kan jedhu gaafii biraati jechuudha. Kun yeroo jirutti amma bara 2015tti barnoonni eegaluudhaaf kan inni jiru. Gama kaabaatiin amma akkuma duratti irraa dubbataa turre bifa haaraa waraanni galamee jira. Hongeen Oromiyaa keessaa furmaata hin arganne jechuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf Baalee keessattan dhibeen gifiraa eegaleetti kan inni jiru. Cittoo rafantoo akkuma jedhan jechuudha. Wanti kun wal qabatee deemaa jira. Bakkeen garaagaraa keessattan ammallee istiil roobni akka hin jirredha. Kan waajjira kominikeeshinii godina Gujiidhaa kan baasee alatti iddoowwan biraa keessa yoo deemte wantoonni kun istiil waan jirudha jechuudha. Inni biraa immoo rakkoo nageenyaatiif ijoolleen mana barumsaa deemanii akka hin baranne taa'uu danda'an. Fakkeenyaaf gama lixaa Oromiyaa deemtee rakkoo nageenyaatiif manuma barumsaa jiru saniyyuu manuma barumsaa dhiyeenya kanneen ijaaramaa jiru dabalatee manneen barnootaa jiranittuu akka deemte hin baranne rakkoo nageenyaatiif dhaabachuu dandeessaa jechuudha. Wantoonni kunniin walitti dabalamee Oromiyaan hireen ishee fuula duraa maal ta'uu dandeessi? Itoophiyaan hireen ishee fuula duraa maal ta'uu dandeessi? Gabaasni dura boruun dubbatee kanneen ajandaa for example ajandaa bara 2063 kan jiru jira. Africa Plan for 2063 kan jiru gabaasa tokko jira jechuudha. Ajandaa bara sanii keessattan Afrikaa hamma tokko development taate teknooloojiidhaan barnootaan waan hundumaanuu Afrikaa bara 2063 jedhanii gabaasa tokko jira jechuudha. Afrikaa Union page isaan irratti kan argine jechuudha. Walumaa galatti kana bira gahuudhaaf jalqaba isaa eegala gadi eegala jechuudha. Sadarkaa gadii irraa eegala. Sadarkaa gadii yoo jenne sadarkaa mana barnootaati eegala. Deenya kana fakkeenyaaf formaatiin barnootaa garaagaraa akka jijjiirame gabaasaaleen garaagaraa mul'isaati kan isaan jiran jechuudha. Amma sunis ta'ee kan biraas ta'ee garuu carraan hiree ijoollee Oromoodhaa kanneen baadiyyaa keessa jiranii kanneen iddoo nageenya hin qabne maaltu jira? Maaltu yaadamaa jira? Kan jedhu gaafii guddaadha. Mana nama hundaa keessattuu kan tuqu waan ta'eef jechuudha. Inni biraa rakkoo hongeetiif gara Harargeessoo deemte rakkoo hongeetiif yeroo garaagaraatti kan kaafamu. Gama iddoo biraallee gama Baaleessoo deemte Gujissoo deemte gama lixaa gara rakkoo nageenya iddoon garaagaraa deemte rakkoo akkanaa kan inni jira jechuudha. Bara 2014 bulchiinsi mootummaa naannoo Oromiyaadhaa ijoolleen kun nagaan akka barataniif maal yaadaa jira? Akkasumas immoo waajjirri barnootaadhaa rakkinni kana keessa keessumaayyuu iddoo barattoonni daftara bitachuu hin dandeenyetti iddoo maatiin dura bitachuu hin danda'a baasii maatiin rakkatee si barsiisuu danda'a. Rakkatee qofa sun taane waan barbaade godhee daftara keessi bituu hin danda'u kan hin dandeenye hin jiru. Amma erga sadarkaa kanarra gahee erga rakkoon akkanaa kun mudataa ture daftaraayyuu miti waan ittiin nyaattuyyuu hin jiru ijoolleen kun sadarkaa jechuudha gahee jira maatiin. Kanaaf ammoo mootummaa naannoo Oromiyaadhaa maalitti yaadaa jira? Qaamoleen biyya kana keessatti stakeholder ta'an hundi isaanii maalitti yaadaa jira kan jedhu gaafii guddaa jechuudha. Asirratti amma keessumaati jechuudha boru itti dabalta waggaa darbee daftara luukii 50 qabu tokko jechuudha. 50 tokko jedhama yeroo baratamu birrii 20tiin kan inni bitamaa ture. Har'a garuu daftari suni qarshii meeqa ta'eera? Qarshii 50 galeera sa'aatii ammaa kana keessatti jechuudha. Barataan tokko saabjektii meeqa barata? At least saabjektii 10 ol barata. Saabjektii 10ni 50 gaafa baay'iftu ilmi hiyyeessaa tokko yookaan mucaan maatii harka qalleessaa keessatti dhalate tokko maaliin barataa inni jedhu waan itti yaadamuu qabudha. Sana biratti immoo barataan high schoolii deemee barata yoo ta'e baadiyyaadha. Kiraan mana sa'aatiitti dabalee jirudha sa'aatii ammaa kana keessatti wanti nyaatamu hammam jira. Yaaddoon kun walitti da'amee saayikooloojii barataa hagam miidha. Maatiin maal ta'a? Ollaadha ijoollee isaa mana barumsaatti ergatee maatiin inni kaan immoo ijoollee isaa ergachuu yoo dhabe hammam miidhamti. Saayikoon maatiis kan ijoollees hagam miidhaman jedhamu qabxii itti yaadamuu qabudha jechuudha. Keessumaatii amma kan itti dabalee kaasuu barbaadu fedhii isaan irraa ka'uudhaan jechuudha. Tattaaffii ofii isaaniitiin amma ijoolleen tokko yuunivarsiitiidhaa kan galanii magaalota Oromiyaa adda addaa keessa kan jiranii sosocho'anii jechuudha. Abbootii qabeenyaarraa birrii tokko saantiima 10 birrii 10 walitti ida'anii jechuudha. Ijoollee harka qalleeyyiidhaaf daftara bituudhaaf yookaan iskiriiptoo bituudhaaf yeroo isaan itti yaalii gochaa yeroo isaan itti jiranidha. Sa'aatii ammaa kana keessatti Facebook irratti sochiin akkasii himu mul'ata iddoowwan tokko keessatti jechuudha. Ijoolleen kun iyyuu hammam namni isaan dhaga'ee waan isaan gaafatan kana kennaaf. Waan ijoolleen kun walitti qabaa jiran immoo hammam ijoollee hundumaa wal ga'ee ijoollee harka qalleessaa kana mana barumsaatti erguu danda'a.
Erguu duwwaa immoo miti hagam ji'a 10 mana barumsaa keessa maaliin turuu danda'u ijoolleen barattooti kun ni jedhu wanta baay'ee itti yaadamuu danda'u jechuudha. Inni kun deeggarsa barbaada. Sadarkaa gandaati hanga sadarkaa aanaatti sadarkaa godinaatti akkuma godinni Gujii amma istaatiksii hojjete jechuudha fakkeenyummaa argisiiseera. Fakkeenyummaa achitti mul'ate kana barataa hamma kanaa fudhachuun barbaada barataan hamma kanaa immoo barumsa dhaquudhaa fi carraansaa dhiphaadha jedhee wanti isaan baasan sun fakkeenya guddaadha. Godinaalee biraan waan kana irratti hojjechuu danda'u tura jiraata. Barataa meeqa abdachaa jiru barataa meeqa dhabuudhaaf immoo jiru seeru itti yaadamee jechuudha. Deeggarsa barbaachisaa itti gaafatanii ijoolleen kun akka isaan mana barumsaatti deeman gaafachuun barbaachisaadha yookaan taasisuun barbaachisaadha. Amma ji'a kana keessa jechuudha yeroo itti amma mana barumsaa galmeedhaa fi biiroon barnoota Oromiyaadha yeroo itti barattooti galmaanidha haganaa hanga ganaatti kan inni baasee jiraata. Barataan mamii argachuudhaaf jira. Isa jedhu itti yaadamuu tura jiraata jechuudha gama kanaatiin. Akkuma isin kaachan wanni guddoo amma misoomi manneen barnoota Oromiyaa keessatti gama misooma barnootaatiin Oromiyaan naannolee kan irra wayyooftu jedhameeti kan fudhatamu. Warri faallaa guddinaa fi dagaagina Oromiyaa hin jaallanne immoo keessaayyuu sochii manneen barnootaa bultii addaa Oromiyaa keessatti babal'isuu akkasumas ammoo seenaawwan bara durii achi keessatti deebisanii gootota Oromoo manneen barnootaa keessatti yaadachuu manni barnootaa jalqabuma Oromoo fi bakka sochii guddaadha. Sochii hedduun kan gaggeeffamaa ture ilmaan Oromootti mana barnootaa keessaa ka'a sochiin hedduun isaa jechuudha. Dhaabbileen Oromoos hedduun isaanii warruma mana barnootaa kana keessaa baanii ni ijaarama waan ta'eef naannoo kana hin jaallatan warri guddinaaf dagaagina Oromoo jaallanne garuu mootummaan naannoo Oromiyaa dagaagina fi guddina barnoota Oromiyaa kanarratti xiyyeeffatuudhaan manneen barnoota gurguddoo dongoreeti kan inni jiru haa ta'utti garuu manneen barnoota gurguddoon dongoraman san keessatti yoo namni dandeettii baratuun yookiin immoo potenshaaliin namni baratuun hin jiraanne ta'e qulqullina barnootaa irratti ammallee dhiibbaa guddaa fida amma rakkoon dabtara bitatuu dadhabuu hongee akkasumas ammoo rakkoon nagaa naannoo guddinaalee Oromiyaa keessa jiran akkasumas malamaltummaa fi walitti bu'iinsi naannoo kana uumamaa jiran misooma mana barnoota Oromiyaa kanaa fi gufuutu amma fakkeenyaaf bara 2014 barattoota kutaa 12 qoraman gaafa guyyaa 30 jechuudha fulbana 30 yuunivarsiitii walleen jiran keessatti qormaata biyyoolessaa isaanii hordofu jedhameeti kan yaadamaa jiru kanumaan wal qabatee barattooti Oromiyaa keessa jiran keessaayyuu barattoota Oromootii fi manneen barnoota Oromoo jenneeti kan ajandaa kana qabannee dhufne nuti qabxii olaanaa galmeessaa jiran akkasumas achi kaachan namni jeccimanas keessa bawaa jira atuma kuwwan barbaade asaa Oromoon dandeettii akkasiin qabatu jedhanii sadarkaa addunyaatti dandeettii cimaa ijoolleen Oromoo mul'isaa jirti. Ifin haga qabxii barataan tokkichi ofii maquma Oromoo qabaa fi fide ajandaa miidiyaalee haga godhatanutti itti deemaniiti kasaan turan jechuudha. Kanaan wal qabatee mootummaan naannoo Oromiyaa keessayyuu malamaltummaawwan adaalaa manneen barnootaa irra gaggeeffamu irratti xiyyeeffannaa guddaa yoo kenne qulqullina barnootaa akka tokko sadarkaan kenna gama kaaniin immoo rakkoo nagaa jiru irratti dhaabbileen finciltootaatis kan warri fincilanii mootummaa walolaa jiran adaalaa manneen barnootaa naannoo tika siyaasa isaanii kan godhan atoo itti himamee dhaabbileen garaagaraa namni Oromoof hayyu jedhee fi yaadutu hundi isaatu gadi baanii dhaabbileen akkasii kun naannoon manni barnootaa jiru tasgabbii akka horatuu fi akkasumas ammoo gargaarsi namoomaa dhaabbilee barnootaa kanaaf akka inni gaggeeffamu tolchuutu isaanirra jiraata wanni gaba mana barnootaatiin jiru manni barumsaa ijaaramee ciisu sun akka inni duwwaatti hanni barattoota akka itti deebi'an amma fakkeenyaaf godinni Gujii Lixaa waajjirri barnoota godina Gujii Lixaa qaamolee dhimmi dhiyaatu hundaaf waamicha dhiyeesseeti kan inni jiru barattoota kan akka mana barnootaa irraa hanni maangoon akka jedhu keessatti godinaaleen kana keessatti godinaalee rakkoon sochii nagaa cimaan keessa jiru waan ta'eef Baalee beela keessa jira Boorana beelaa fi hongee Gujii akkanuma rakkoo nagaatii fi hongee waliin qabatee lixa Oromiyaa Harargee fudhannee fakkeenyaaf lixa Oromiyaa godinaaleen Wallaggaa hedduun isaanii rakkoo sochii nagaa keessatti mul'anne waan ta'eef kanaan wal qabatee barattooti dirree barnootaatti akka deebi'an qaamoleen dhimmi isaa ilaallatu dhuguma yoo ijoolleen Oromoo baratanii jijjiirama fidu jedhanii katti amantaa adaala manneen barnootaa irra siyaasa akka fageeffatan waamichi qaamolee amantaa abbootii gadaa akkanumallee ammoo warra siviiliitiin akka gaggeeffamu dhaabbileen siviilii biyya kana keessa jiran gadi ba'anii naannoo manneen barnootaa ijoolleen Oromootti baratuu qabdurra fagaadhaati dorgommii siyaasaa keessaan godhadhaa jedhanii dhaabbilee hundaafatu waamicha keessanii gaarii. Asirratti amma sagantaa keenyaan godhamna sa'aatiin keenya deemaa waan jiruuf amma lammiilee qe'ee isaanii irraa buqqaan deebisanii dhaabuudhaa fi Itiyoo Telekoom yeroo
tibba darbe keessa jechuudha. Mootummaa wajjin waliin ta'uudhaan SMS qopheessanii kan isaan itti barreessa saabaa jiran tureera. Namni manuma taa'ee jechuudha bilbila isaarraati ijoollee akkas akkasiitiif jechuudha. Ijoollee mana barumsaa dhaquu hin dandeenyee fi SMS hin banamee karaa isaaniitiin jechuudha dabtara iskiriiptoo meeshaalee deeggarsa barnootaa bilisaan akka isaan argachuu danda'anii taasisuun murteessaadha. Keessumaa magaalaan Finfinnee immoo mana barumsaatti ijoollee isaa nyaachisuu irratti hojjechaadha kan inni jiru. Ijoollee maatii harka qalleessaa keessatti dhalatan dabtara yuunifoormii waan deeggarsa meeshaalee barnootaa dhiyeessee fi akka isaan barumsa isaanii hin dhaabne gochaadha kan inni jiru. Manni barnootaa amma godina Wallaggaa Bahaa keessatti jechuudha. Manneen barnootaa 643 ta'an keessatti jechuudha. Barattoota 160 olii fi tajaajila nyaataa eegaluuf akka jiru beeksaniiti jechuudha kan isaan jiran. Akkuma kana warra iddoowwan garaagaraatti jechuudha of hin dandeenye kanaaf immoo birmannaa gochuuf hin barbaachisaadha. Oromoo koominitiin idila addunyaarra jiranii ijoollee kana mana barumsaatti erguun qabsoo isa guddaadha. Inni kun jechuudha. Meeshaa waraanaa isa guddaadha barnooti waan ta'eef ijoolleen kun bifa isaan ittiin gargaaramuu danda'an. Diyaaspooraan biyya alaa keessa jiraatu maal isin gargaarru ganda isaa keessatti ijoollee harka qalleeyyii jiran ollaatti dhalate keessa gandatti dhalate keessa jiran gargaaruu danda'a. Doolaara 100 yoo erga ijoollee meeqa mana barumsaatti erguu danda'a. Sa'aatiitti kaarensiin ol ka'e kana keessatti jechuudha. Ijoolleen waan akkas akkasii hojjetan immoo hin jiraatu amma yeroo baay'ee jechuudha warri tola ooltummaadhaan beekaman warra akka obsee lubuufaa namoonni tokko tola ooltummaadhaan maallaqa isaanii ergu ijoollee harka qalleeyyii kana hin barsiisu jechuudha. Warri kana hojjetan jiru namooti adda addaa jechuudha godinaalee adda addaa keessatti hojii tola ooltummaa kan miidiyaan beeku kan miidiyaan hin beekne namooti hojjetan hin jiraatu. Ammas ijoolleewwan akkas akkasii kana birmachuufiin barattoota yuunivarsiitii sochii isaan taasisaa jiran kolleejjiidhaa galanii ollaa isaanii mandara isaanii keessatti ijoollee kanaaf yuunifoormii binnaa dabtara binnaa jedhanii waan isaan socho'aa jiran kana namni hundumtuu bira dhaabbatee jechuudha. Qaqqabuun mana barumsaatti ijoollee kana erguun murteessaa akka ta'e dhaamsa keenya dabarsuu barbaanna. Waan hafee jira. Jaalatamoo daawwattoota keenya Hadireeraa miidiyaa keenya guyyaa har'aa asumarratti kan godhamnu ta'a. Nu waliin turtanii waan nu daawwattaniif galanni keenya guddaadha. Aboomaa Qaasoof Boromashii Daani'eel Tasfaayiiti kan isin waliin ture. Seenaa Lammii fi Abdii Dassaaleny ammoo gama ogummaa kaameraaf teeknikaatiin nu waliin turan. FIB'n qophii sa'aatii dhufee jira daawwadhaa. Yeroo gaarii.